Jireenya keessatti namarratti hirkattee jiraachuun akka nama eenyummaa ofii dagatee of jalaa badeeti. Ilma namaa dhiisii gaaddidduun teetu yeroo bakka dukkanaa geesse si dhiistee si maddii deemti. Garuu ati jabaattee hojjattee abjuu tee dhugoomsuu qabda. Lala, me lala, lala, me lala, seenaan kiyya jijjiirame. Mul'ata keessan gaafa namaa hirtan nama hin hubannetti yoo hirte gad caccabsee si bira adeema. Maaliif hammuma isaa yaada. Si jibbee miti. Si jibbee miti humna kee ol hin hiixatinii jedheetu gad si cabsee adeema. Ijji kee si laalte laaltee toosin quuftu narraatii fagoodha iddoo naati jirtu aan dhufuu hin dandeenye kottu naa hubadhu aan dhufuu hin dandeenye maaloo naaf birmadhu. Nama tokkoof gaafa iccitii tee dabarsitee himte Xiyya gaaf tokko darbatee ittiin si waraanu kenniteefi jirtaa beeki. Namni hedduun gaafa siin wal dhabe tarkaanfiin isaa ta jalqabaa iccitii teessan baasee facaasuudha. Obboleessa kiyya obboleettii tiyya iccitiin hanguma si bira jirtu qofa iccitiidha. Gaafa si biraa baatee namni biraa dhagahe Oduu gandaa taate quba qabaadhu. Jalqabumaa'uu waan iccitii ta'uu fi iccitii hin taane addaan baasitii sammutti qabadhu. Waan himamuu fi waan hin himamne addaan baasanii beekunuu ogummaa guddaadha beeki. Waan ofii dhoysuu dadhabde namni biraa akka siif dhoysu hin barbaadin. Lala, me lala, lala, me lala. Jireenya kana keessatti yoo ati maallaqa hin qabaanne haasawni keetuu nama bira gatii hin qabu. Namuu akka gadi galootti si ilaala. Garuu ati maallaqa yoo qabaatte firri keetuu ka si irraanfate akka gaalaa si jala hiriiree deema. Maaliif jecha ni beektaa dilli kun money is power. Tanaaf jecha addunyaan dukkana, dukkana tana ibsachuuf ibaadaa fi hojiin faanusa jiruuti. My brother, follow your dreams, believe in yourself and don't give up. Akkuma bifati namuu yaadni adda Akkam feene hundaas waa dabasii mudaa. Namni tokko yeroo mana ijaaru jedha. Utuu mana ijaaruu hin jalqabin ijaaree fixuu danda'uu isaatii fi qophaa'ummaa isaaf qabeenya isaa qoratee ka'uutu irra jira. Yoo akkas malee ta'e hin jalqaba garuu fixuu hin danda'u jedha karaatti hafa. Yoomiyyuu waa'ee jireenyaa wantoota arfan kana yaadadhu. Jireenyi baay'ee gabaabaadha waan ta'eef bashannani. Yoom dhiistee akka keessaa deemtu waan hin beekneef yeroo hundumaa gammaduudhaaf bashannanuudhaaf dhama'iin. Inni lammaffaa jireenyi baay'ee wal xaxaa yookaan rakkisaadhaan. Kanaafiyyuu yeroo jireenyi sitti ulfaatu abdii hin kutatin. Inni sadaffaan jireenyi wal jijjiira darabaadhaan jechuun koo yeroo guyyaa tokko kolfitu bor akka boossu hin dagatin. Gaaf tokko immoo ni gammadda, gaaf tokko immoo ni gaddita. Sana jechuun jireenyi marsaa wal jijjiira jechuudhaan. Inni arfaffaan immoo jireenyi ni jijjiiramaaniin. Har'a gajjalaa yoo jiraatte bor akka ol dabartu, akka jijjiiruu dandeessu beekiin. Sababiin isaa jireenyi kee harka kee keessa jira waan ta'eef. Har'a yoo namaa gadi jirta ta'e bor immoo isa gadan jira jette sanaa ol ta'uu dandeessaan. Sababiin isaa jireenyi harka kee keessa jiraan. Wanti dukkana maddisiisu tokko illee hin jiru addunyaa kanarra. So dukkanni eessaa dhufe yoo jette dukkanni kan inni dhufu gaafa ifi dhabamu qofa. Kan kanarraa an wanta dukkana maddisiisu amma irratti hin agarre. Waan ifa maddisiisu garuu baay'ee argeera. Kanaaf ifi gaafa hin jirre dukkanni iddoo qabachuun isaa sirriidha. Har'as namoota ol ba'an teenye, namoota guddatan teenye ilaaluu osoo hin taane mul'anni keessa keenya jiru ol baasee nu mul'isuu danda'a. Baasee nu mul'isuu danda'a. So mul'ata yoo qabaatte sanumaaf jiraattaa, sanaaf xiyyeeffattaa, sanaaf duutaa, noo jetta waan biraa. Waan mul'ata kee wajjin hin deemne noo gaafa jettu mul'ata kee irratti xiyyeeffatteetta. Waan mul'ata kee wajjin deemuuf immoo gatii kamiin si haa kaffalchiisu, hamma mormi kee citutti gatii si haa kaffalchiisu, you have to say yes. Eeyyee mul'ata kootiif gatiin kaffala jechuu danda'uu qabda. Lala, Waa sadi waa'ee nama gaarii ta'uu. Takkaffaa, nama gaarii ta'e namoota biroo osoo hin taane of gammachiisuuf. Lammaffaa, nama gaarii ta'uun yeroo hunda wanti gaariin si mudata jechuu miti. Garuu guyyaa tokko wanti ati goote gara keetti deebi'a. Sadaffaa, yeroo gaarii taatu nama hin dhabdu, garuu namoonni si dhabu. Baay'eetu jira fuuldura isaanii. Waan baay'ee irratti ilmoon namaa bobba'uu danda'a. Jireenyi keenya carraaf filannoo baay'ee qaba. Option hedduu qaba of keessaa. Carraaf filannoo kana hundumaa keessaa adda baasanii xiyyeeffannaa yookiin immoo fuuleffachuun baay'ee barbaachisaadha. Jireenyi keenya hin fuuleffatu yoo ta'e, focus hin godhu yoo ta'e, sirriitti mo'achuu hin danda'u. Hariiroon bakka namni yeroo isaa, miira isaa, humna isaa, yaada isaa irratti invest godhudha. Wanti tokko immoo invested taanaan irraa deebiin argamuutu irra jira. Hariiroo deebii hin qabne, hariiroo bu'aa hin qabne, hariiroo ija hin qabne, yeroo nama tokko wajjiniin ooltan bu'aa irraan argattan yoo ta'e, yeroo keenya tofumaa badaa jira. Nama sanaaf bu'aa buusuu yookiin immoo nama sanarraa bu'aa argachuun itti galma yookiin immoo kaayyoo hariiroo keenyaa ta'uu qaba. Namni nama isa booda waa'ee isaa dubbatuuf deebii kennuu gaafa inni dhiisu, mo'amuu isaa nutti agarsiisa osoo hin taane, namni sun wanta godhu waan baay'ee waan qabuuf humna isaa lafa hin taanetti fixuu akka inni hin barbaanne nutti agarsiisa. Kanaaf lafa hin taanetti humna kee hin fixin. Wanti si eeggatu, wanti gaariin fuuldura kee waan baay'eetu jira waan ta'eef. Yeroo hundumaa nama tirataa hin ta'in. Nama dugda duuba deemu. Nama dafee galma isaa ga'uu hin dandeenye hin ta'in. Akkasumas immoo nama baay'ee jarjaraa, nama ariifataa, nama garmalee fiigu, waan hundumaatti dhaqee nama diramu akkasis immoo hin ta'in. Sun lammaniyyuu rakkoo guddaa qaba waan ta'eef. Yeroo hundumaa nama giddu galeessa ta'in. Yaaduutti giddu galeessa. Adeemuutti giddu galeessa. Waan hundumaa gochuutti giddu galeessa. Sababiin isaa garaan inni dhufus si waraanu, inni dugda duubaan, inni fuulduraan dhufus si waraanu waan ta'eef. Namni of hin jaallanne nama kan biraa jaallataa jechuun isaa sobadhaan. Sababiin isaa nama dhukkubfataatti fayyummaan nama kan biraa ittiin mul'atu waan ta'eef. Nama kan biraaf jettee ofii kee of miidhuu dhiisiin. Sababiin isaa ati gaafa jiraatte nama kan biraaf jiraatta waan ta'eef. Ati gaafa jiraatte nama kan biraattis immoo waa'ee jireenyaa himuu dandeessa waan ta'eef. Dursi ofii kee of jaalladhu. Dursi ofii kee ofii dhama'i. Dursi ofii keetiif lafa siif ta'u barbaaddadhuun. Sababiin isaa kan sirra si caalu hin jiru waan ta'eef. Kan sirra si beekus hin jiru gatii ta'eef. Si'a tokko tokko guyyaan dukkanaa'ee halkan dukkana namatti fakkaata. Halkannis dukkanaa'ee barii dheerata. Yeroo kana dhalli namaa abdii isaanii kutata yookaan gara jireenyi itti hadhaa'utti adeeman. Garuu waan tokko isinitti hima. Dhalli namaa qoramee hin ilaalamne biyya lafaarra hin jiru. Qoramanii gaafa ilaalaman, qorumsi gaafa namatti baay'atu, fuuldura ofii wanti gaariin akka jiru beekuutu nurraa eegama. Gaafa abdiin kee si jalaa cituudhaaf adeemu, gaafa baay'ee qoramtu, gaafa baay'ee dhiphattu, fuuldura kee wanti gaariin tokko akka jiru hubadhu. Lala, meelala, seenaan kiyya jijjiirame, kan durii siin jedhame. Jireenya kana keessatti hiriyyaan sobaa dhukkuba tiruuti. Hiriyyaan dhugaa gaaddisa jiruuti. Nama si sobu wajjin gammaddee kofaluu irra nama dhugaa sitti himu wajjin gadditee boo'uu irra sii wayya. Nama jireenya keetii si fayyadu addaan baasii filadhu. Nama dhugaan si jaalatu yeroof jettee hin jaalatin, atis nama dhugaan jaalattu yeroof je'ee si jaalata. Namni takka iddoo yoo siif kanne hin boonin, namni san waan si kabajuu fi waan si jaalatuufi malee nama iddoo isaaf kannu dhabeetii miti. Oromoon maal jette ni beektaa? Namni ulee jaalalaatiin hin tumamin laalaa jaalalaan beeku. Jaalalaa fi mixmixaan osuma nama gubanii hin mi'aawan. Kanarraa malee maaf kaboruun laale? Dhumni isaan toluu namni waadaa kaale. Si beekan se'aa si beekuun wallaale. Ulfinni imaana edaa siif hin galle. Maal badiin koo, maalumaaf na miite? Aduun si baatee natti guyyaan dhiite. Maal badiin koo, maalumaaf na miite? Aduun si baatee natti guyyaan dhiite. Addunyaa kanarraa wanti ulfaataan jiru tokko maal akka ta'e beektaa? Wanta hunda ni ulfaata jedhanii yaaduudha. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, addunyaan tee gaafni jijjiiramu yoomi beeytaa? Gaafa waan sin ilaallanne jalaa galte. Gaafa waan si ilaallatu qofa hojjatte. Namni tokko illee nu kan sirrii hin jiru. Balleessuu dandeenya. Dogoggora dubbannaa, dogoggora dalaynaa, ni kufnaa, ni kaanaa, ni deemnaa. Garuu yaadadhu kana jechuun waanuma jireenyi ta'e. Carraa jiruu tokko hubachuu dhabu. Carraan gufuu dhokataadha. Kanaaf namoonni baay'een carraa isaaniitiif if abaaru. Yaadadhu, yeroo gufuun baay'achaa deemu carraaleen milkaa'ina keetti si dhufaas deema. Kanaaf carraaquu hin dhiisin. Nama hundaaf gaarii tahi. Ka si jaalate si haa jaalatu, ka si jibbe si haa jibbu. Garuu nama namarraa cabuu fi gawwaa hin tahin. Gawwummaan gizee si godda'u namarraa cabuun kabajaa tee buusa. Akkana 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 jettuure kana akkana akkana jettuure akkana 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 jettuure kana akkana akkana jettuure. Guyyaan tokko siif ta'a, guyyaan tokko immoo sirratti ta'a. Gaafa guyyaan siif bahe hin boonin, gaafa guyyaan si gane immoo hedduu hin gaddin. Sababni isaa hunduu ni dabra waan ta'eef. Shiggiree yookiin haaduun qara taateef muka hin murtu bar. Qottoonis jabduu taateef rifeensa hin murtu. Akkuma kanatti namni hundinuu kaayyoo uumameef saniif barbaachisaadha. Daawwitiin konkolaataa ta fuulduraa guddoo taate, fookkiyoon gara duubaa agarsiiftu sun maaliif xiqqoo akka taate ni beektaa garuu? Inni fuulduraa kan dabrerra barbaachisaa waan ta'eef. Kanaafuu daawwitii fuuldura kee si garsiisu guddaa san laalaa gara fuulduraa deemi. Guddinni kee kan safaramu yookiin madaalamu haala ati alaan keessa jirtu kanaanii miti. Ga'umsa dhokataa ati of keessaa qabdu qofaan madaalama. Hanga geessu kan beeku suma qofa. Namoonni naannoo kee jiran, maatii fi firoonni kee, hiriyoonni sitti dhihaatan, barsiisonni kee, namoonni ati isaaniif hojjettu, hawaasni naannoo keetii hundi eenyummaa kee isa sirrii hin beekan. Tilmaamuu qofa irraa ka'uudhaan si madaalan. Waan namoonni dubbataniif iddoo kennuun kaayyoo kee irraa gara duubatti si deebisa. Si caalaa ka si beeku inuma hin jiru. Bakka namoonni itti si tilmaaman caalaa fagoo fagoo ga'uu dandeessa. Xiqqeessitee of hin laalin. Maaltu beekaa wanni guddaan si keessa jiru kan ati if keessatti beektu kan namoonni ammoo arguu hin dandahin waan addunyaa kana jijjiiru ta'uu danda'a. Maaltu beekaa xiqqoon arra harka keetirra jirtu boru guddattee galaa addunyaa tanaa taati. Maaltu beekaa arra xiyyeeffannoo namootaa dhabdus boru guca milkaa'inaa addunyaa tanarraa ifu harkatti qabachuuf jirta ta'a. Kanaafuu Rabbii gaditti abjuu teetirraa abdii hin murin. Waan xixiqqoof jetteetis abjuu tee hin gurgurin. Gaafa mataa kee jijjiiruuf lafaa kaate kan dura si dura dhaabbatu namootuma naannawa kee jiraniidha. Hiriyoota keetii fi namoota ati hedduu itti dhiyaattu dabalatee hanga maatii kee ga'utti sin deeggaran. Gaafa ati kufaatii kaleessa keessa turte keessaa ka'uuf ol harkifattu si laalaniiti sitti qoosan, sitti koflaniiti muudii sitti qabatan. Yoo ati waan hubatte tokko nama hubachiisuuf dubbatte yookaahuu barreessite hiriyootuma keetu dura si tuffata. Amma kun maal beekaa nutti iyya nama siin ja'u faatu heddummaata. Wanni tokko kan sirritti jabeessitee beekuu qabdu obboleesso, kaayyoon kee yookaan wanni ati qabattee lafaa kaateen tokko yoo nama hin ajaa'ibsiifne, yoo waan hin milkooyne fakkaatee namni sitti hin kofalle, ati waan haaraya harkaan qabduu beeki. Waanuma duraan itti jirtuu fi baratamaa ta'e naannessaa jirta jechuudha. Furmaanni jiru waanuma tokko qofaa quba qabaadhu. Abbaa fedhes haa ta'u, nama dandeettii keessa kee jiru baaftee akka dubbattuuf gufuu sitti ta'u hunda ofirraa fageessi atis irraa fagaadhu. Milkaa'inni hiikkaa dhaabbataa fi kan namni hundi irratti waliif galu tokko qabaachuu hin danda'u. Hiikkaalee milkaa'inaa hanga har'aa dhiyaatan keessaa kan namoonni hedduun irratti waliif galan hiikkaa Earl Nightingale akka ta'e warri milkaa'ina irratti qorannoo gaggeessan ni dubbatan. Nightingale akkana je'ee milkaa'inaaf hiikkaa kenna. Milkaa'ina jechuun yaada yookiin abjuu faayidaa ni qaba jennee yaadnu tokko dhugoomsuudha. Hedduun keenyalleen hiikkaan kun akka nuuf ta'u abdiin qaba. Sababni isaa milkaa'inni madaala dhuunfatiin kan safaramu, naaduraa yookiin manatsirii dhuunfatiin kan laalamuu fi sammuu dhuunfatiin kan hiikkamu waan ta'eef. Milkaa'inni nama tokkoo nama biraatiif hiikkaa dhabuu danda'a. Kaayyoo keenya jennee wanni nuti halkaniif guyyaa hirriiba dhabnuuf namoota biraatiif gatii hin qabu ta'a. Fakkeenyaaf milkaa'inni atileetii tokkoo riikardii Olompikii addunyaa cabsuu ta'uu mala. Milkaa'inni wellisaa tokkootis walleen isaa namoota hedduudhaan dhaggeeffatamuudha. Akkasuma milkaa'inni barsiisatis barattoonni barumsa isaatiin jijjiiramanii bu'aa gaarii argachuu ta'uu mala. Kanaafi fakkaata Naayitingeel milkaa'ina bifa bal'aa taheen hiikkaa kan itti laateef. Inni akka ja'utti, milkaa'ina jechuun kaayyoo yookiin yaada gatii nuuf qabu tokko dhugoomsuudha ja'a. Hundi keenyahuu karaa mataa keenyatiin nama milkaawaa akka taanu barbaaduun keenya shakkii hin qabu. Yaada bu'uuraa kanarratti erga waliif galle, waan yaadne akka dhugoomsinuu fi galma keenya geenyee akka milkooynuuf maaltu nurraa eegama? Otoo waqtiin gannaa nan darbiin gannaa nan darbiin laf qoteen facaasa garbuu laf qoteen facaasa garbuu miilli koo otoollee darbe miilli koo otoollee darbe. Edaa namoonni jireenya keenya keessa hamma dhumaatti nu waliin turan jennee amanuun dogoggora. Dhugumatti addunyaa kanarra yeroo jiraannutti wanti hundi yeroofi. Akkuma yeroo addunyaa kanatti dabalamnu kophaa dhufne jireenya keenya kophaa xumurra. Har'a eenyullee nu jaalatee nutti siquu danda'a. Dhugaan jiru garuu hundinuu yeroofi. Jireenya keef qaamni itti gaafatamu hin jiru. Kaayyoo kee galmaan geessus galmaan gahuu baattus itti gaafatamummaa kan fudhatu suma. Ammatti wantin hubadhee yoo jiraate addunyaa kanarratti injifataa ta'uuf jabina nama biraas hin barbaachisu. Yeroo hunda itti beeynaan atumti ofii keetiif gahaadha. Mo'attoonni yeroo mara furmaata barbaaduu irratti xiyyeeffatu. Mo'amtoonni garuu rakkoo irratti xiyyeeffatu. Isin gara kam? Gaaddisa haara galfii qaccee koo asiif achii Sabboodhaa fi goonaa tuulamaa fi maccii Warri uumaan tolchee qabdan seenaa guddoo Warri koontoof daarimuu warri sikkoof mandoo Dhiigummaa horiidhaan hin danda'amu bituun Aseebuu fi raayyaa humbanaa fi ituu Yoo nagaa qabaattan anis nagaan qaba Isin nagaa dhabnaan anis nagaan dhaba. Warri Kamiseef Baatii Oromoonni Walloo, Ciroo hamma Dirree warri Afran Qalloo, warri Awaash Gamaa Fantaallee Karrayyuu onnerraa fudhadheen isin yaada hardhayyuu. Warri Jahan Bachoo Jiilleedhaa fi Galaan karaan fagaatullee isin bira garaan. Garuu fageenyi hin ittisu Oromoon tokkuma. Nagaan keessan kooti attamii naguma? Ganna meeqatu dabre bona meeqa wareegame ija kee mil'achuudhaaf amna dheeraan deeme. Ah, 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 ah. Hamma yoom? Hamma yoom sadaqaan jiraanna? Hamma yoom rakkataa taanee jiraanna? Hamma yoom baqataa taanee jiraanna? Hamma yoom cinqataa taanee jiraanna? Hamma yoom gadi galoo taanee jiraanna? Hamma yoom qilleensi biyya teenyaa fokkotaa tahee jiraata? Hamma yoom biyya teenya baqannee biyya namaa jaarra? Hamma yoom? Hamma yoom? Hamma yoom? Hojjata altee bultuu salkanii fi guyyaa. Dadhabeera jettus maaltu namaa mormaa.